Qormaanni yeroo sitti baay'atu waan gaariif akka ta'e seenaa bareedduu kana irraa ni hubatta. Nama dhuunfaa irraa kaasee hamma biyyaatti kan qoramee hin ilaalamne fagoo gahuu hin danda'u. Intala tokkotu jireenyi akka isheen yaadde tahuu yeroo didutti hedduu jeeqamuudhaan ofii ishee fi maatii ishee jeequun amala ishee tahe. Maatiin ishee sababa kanaan hedduu waan rakkataniif guyyaa tokko abbaan ishee waan gaarii tokko ishee barsiisuuf jedhee fala barbaaduudhaan fakkeenya guddaa tokko isheetti agarsiise. Abbaan ishee kun intala isaa waamuudhaan dinnichaa fi hanqaaquu mee gara kootti fidimee jedhe. Yeroo sana isheenis akkuma abbaan ishee jedhe goote. Akkuma isheen fiddeen gaaffii akkas jedhu dhiyeesseefi. Osoo amma lafa buuftee isa kamtu cabaa jedhee ishee gaafate. Isheenis maali abbaa koo kun waan beekamaadha. Hanqaaquu kanatu caba dinnichi kun immoo in gangalata jette. Isa booda abbaan ishee deebisee akkas jedhe. Mee lamaan isaanii bulluqa ho'aa keessa buusii jabeessii itti bobeessii affeelii naaf fidi jedhe. Isheenis dinnicha sanaa fi hanqaaquu sana akkuma abbaan ishee jedhetti affeeltee fidde. Isa booda ammas abbaan intala kanaa mee lamaan isaanii lafa buusi jedhe. Isheenis akkuma lafa buufteen dinnichi sun wal hiikuudhaan yeroo biyyootti dabalamu hanqaaquun sun immoo affeelamuu isaatiin waan jabaachaa deemeef lafa gangalate. Abbaan intalaas akkas jedhe, intala koo agartee hanqaaquun keessi isaa dhangala'aa ture affeelamuu isaatiin akka inni jabaate. Osoo hin affeelamiin dura osoo lafa buuftee ta'ee silaa awwaaratti makama ture. Amma garuu ibiddaa fi bishaaniin affeelamee ititee wal qabachuudhaan jabaate. Dinnichi osoo hin affeelamiin jabaa ture sun immoo ibidda keessatti eenyummaan isaa wal gadhiisee kunoo akkas ta'e. Jireenyis akkasuma. Ammuma qorumsi nama irratti bobba'aa deemuu eenyummaan namaa jabaachaa deema. Warri osoo hin qoramin osoo hin ilaalamin jaboo fakkaatan immoo yeroo ibidda seenan badduu bahanii badu isheedhaan jedhe. Egaa hordoftoota keenya hordoftoota Gonfoo Miidiyaa kanarraa waan jabduu barattu jennee abdanna. Garaagarummaa osoo hin qoraminii fi qoramuu gidduu jiru yeroo ilaallu barumsa ajaa'ibsiisaa fi barumsa dinqisiisaa nuuf kenna. Fakkeenyi hanqaaquuf dinnichaa kunis waan baay'ee akka irraa barannuu fi waan baay'ee akka irraa hubannu nu gargaara jechuudha. Egaa hordoftoota keenya namoota biroo akka qaqqabuuf wanta kana subscribe akka godhaniif sheerii akka godhaniif illee waliif qoodaa isiniin jennaa. Waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa.